Guyyootiin kurnan ammaan tana keessa jirru tuni hiya afdalu ayyaami duniyaa, irra caaltuu guyyootii Rabbiin duniyarratti uume. Amata keessatti guyyaa 360 keessa guyyaan kurnan kana caalu gama guyyaatti inuma hin jiru. Dalagaan isii keessa dalagantu dalagaa Ramadaana keessa dalagamtullee ni caalti duba. Guyyootii tana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ittiin kakate. Qur'aana keessatti Rabbiin maqaa dhaweeti guyyaa kana keessa na zakkaraa, na yaadadhaa jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala Rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Obboleen, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Deebiin egaa obboleeyyan kee, yeroo hedduu gartee namni hedduunis na gaafachaa jirtanii, eessa badde jettanii, walitti deebine idinii Rabbiitiin. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guyyootii kabajamtuu guyyaa kurnan Dhulhijjaa tanaan nu gahe, galanni Rabbii keenyaaf haa ga'u jechaa, guyyootiin kun irra caaltuu guyyootii Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa uumeeti. Guyyaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ammallee ittiin kakateeti. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والفجر وليال عشر، ganama subxiidhaan kakadhe jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bariisaa, akkasuma gartee وليال عشر, guyyootii gartee halkan 10 saniin kakadhe jaa. Halkan yeroo ja'an halkan guyyaa qabatee deema waan ta'eef, sa'a 24 guyyaa kurnan Dhilhijjaa kanaan kakadhe ja'a duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Rabbiin waan fadheen kakata. Maaliif Dhulhijjaadhaan kakate jennaan, caalomminaa fi guddina guyyaan kun qabu agarsiisuuf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ittiin kakata. Yakhluqu Allahu maa yashaa wa yakhtaar. Rabbiin waan fedhe uuma, waan uume keessaayis waan fedhe gartee caalchisa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Caalommina guyyaa kanaatirraa Rabbiin kan duraati ittiin kakate. Hadiisa Sahiha Bukhaarii keessatti Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam, ما من أيام العمل الصالح أحب إلى الله من هذه العشر، أي يعني عشر ذي الحجة. Dalagaan kamiyyuu ka Rabbiin toltuu gartee toltuun dalagamee Rabbiin akkaan jaalatu hin jiru yoo kurnan kana keessa toltuu dalagame ta'e malee jaa. Guyyaa Ramadaanaa keessa gartee Ramadaana keessa toltuun ati daleyde guyyootii kurnan ka Dhulhijjaa kana toltuu ati daleydu hin ga'u duba. Nabi Rabbi ما من أيام je العمل الصالح أحب إلى الله, guyyootii Rabbii biratti toltuun akkaan jaalatamtu inuma hin jirtu tagartee kurnan Dhulhijjaa tana caaltu jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kurnan Dhulhijjaa kuni Rabbiin Qur'aana keessatti ammallee dubbatee, واذكروا الله في أيام معلومات, Rabbii keessan guddisaa, faarsaa, yaadadhaa gartee في أيام معلومات، أي عشر ذي الحجة, guyyootii kurnan Dhulhijjaa kana keessatti Rabbii keessan yaadadhaa, faarsaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kurnan Dhulhijjaa kuni guyyootii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Nabi Muusaadhaaf baallama gartee guyyaa 40 Rabbi qunnamuuf deeme san Rabbiin وواعدنا موسى 30 ليلة فأتممناها بعشر, halkan 30 gartee isaaf baallama seenneeti, eegas immoo kurnaniin gartee kurnan caalmaya qabu saniin isaa guunne jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Hogga mufassirtoonni himan, guyyootiin 40n kuni Dhulqicdaa baatii amma fixinee dabarsine ta Dhulhijjaa tanu dura guyyaa 30n sanii fi فأتممناها بعشر، أي بعشر ذي الحجة, عشر ذي الحجة kana itti daballeefi jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Guyyootiin tuni hattaa عشر الأواخر Ramadaana gartee kurnan dhumaa san keessa toltuu hojjetamtu ni caalti duba. Gama halkaniitiin عشر الأواخر Ramadaanaatu caala. Gama gartee guyyaatiin ammoo أفضل أيام الدنيا guyyootii kabajamtuu kurnan Dhilhijjaa ammaan tana keessa jiru tana duba. Tanaaf obboleessa kiyya, obboleetti tiyya, waan dandeessuun gama Rabbii dhiyaadhu. Qur'aanni ati kurnan kana keessa qaraatu qur'aana ati Ramadaana guyyootii Ramadaana keessa qaraate ni caala duba. Zikriin ati guyyootii kurnan kana keessa gootu zikrii amma dura gartee ati jiruu ta'e hunda keessa goote ni caala duba. Akkasuma guyyootii Rabbiin kurnan kanaan kakateeti keessattuu guyyaa lama, والشفع والوتر je, ammallee guyyaa sagalii fi guyyaa kurnaffaatiin Rabbiin kakate duba. Ashafcu huwa yawmu nahri, guyyaa 10ffaatiinis guyyaa iidaa nu biraa guyyaa qalmaata goonee guyyaa iinnu san Rabbiin itti kakate. Walwitru huwa yawmu carafa, guyyaa Carafaa guyyaa sagalaffaa tayoonii fi ati gartee kasoomantu taate, guyyaa sagalaffaa san yawmu Carafa, guyyaa warri Rabbiin isaanii hiree hajjii deeme dirree Carafaa san dhaabbatan san, alhajju Carafa jee Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Guyyaa san namni soommane Rabbiin dilee amata 2 isarraa dhiqa jee. Subhaanallah, guyyooti kakkabajamtuu qaqqaalii tanaatu jira. Fatacarraduu linafahaati illaahi yaa cibaadallah, gartee hiree Rabbiin nuuf kanne kana, nuuf laate kana, gartee khayriidhaan itti haa hojjennu, gama Rabbiitti haa dhiyaannu. Wanni akkaan gama Rabbiitti dhiyaatan waajiba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sirra kaaye salaata shanan kee eeggachuudha. Duba eegasii immoo sunnaa dabalachaa deemuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra guyyootii kabajamtu tana keessa milkaa'e nu haa taasisu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.